Sagalee akka jiru irratti hin dubbadha ati gatii dhiigaati. Namoonni macaafa qulqulluu qabdan baafadhaa Ibroota boqonnaa 1 dubbifneetu sagalee moranna. Bara duriitti Waaqayyo si'a baay'ee karaa garaagaraatiin raajotaan abboota keenyatti dubbateera. Guyyoota bara isa dhumaa kanatti immoo ilma isaatiin nutti dubbate. Waaqayyo ilma isaa kanaan Waaqaaf lafa uume waan hundumaas harka isaatti kennuuf isa dhaabe. 9 lakkoofsa 11 qabeen dubbisa. Kiristoos garuu wanta gaggaarii dhufuuf jiraniif hangafa lubootaa ta'ee yeroo mul'ate gara godoo isa caalaa guddaa fi isa caalaa raawwatamaa keessatti darbee godichis harkaan hin ijaaramne waan uumame kana keessaas hin qabu. Kiristoos aarsaadhaaf dhiiga re'ootaaf dhiiga jibootaa baatee utuu hin ta'in dhiiga ofii isaa dhangalaasuu isaatiin al tokko bara baraan gara iddoo isa hundumaarra caalaa qulqulluutti ol gale nuufis furee bara baraa argate. Egaa dhiiga re'ootaaf korommii daaraa foon goromsaa aarfamettis namoota xuraa'oo sanatti facaasuun xuraa'ummaa foon isaanirraa isaan qulleessa erga ta'e dhiigni Kiristoos isa hafuura bara baraatiin aarsaa mudaa hin qabne godhee ofii isaa Waaqayyoof dhiyeesse immoo isin hojii isa du'atti geessu dhiiftanii Waaqayyo isa jiraataadhaaf hojjetoota akka taataniif hammam guddaa caalchisee yaada garaa keessanii haa qulleessu ree. Ameen. Haleluuyaa. Ati gatii dhiigaati. Gara jalqabaatti akka jedhu bara nuti Waaqayyo karaa raajotaa karaa abboota keenyaatti karaa abbootaa karaa garaagaraatiin dubbachaa ture dheetu bara sadumaa kanatti immoo akka jechuun maal jechuudha bara keenya jechuudha. Utuun barumsa hin xumurin, utuun hin fuudhin, utuu hin heerumin, utuun baradhee iddoo akkasiin ga'e, utuun biyya hin bulchin, utuun mana mataa koon ijaarratin hin jedhina. Manni kee ijaarameera achitti si gashuuf Yesuus dhufa yoo dhufe. Maal dhufa beektaa? Ganaa kee xaarratti utuun tane isa ijaaramaatti si galchuuf hin jedhe. Namni yeroo baay'ee lafa eelliseeppii manaarraa fooqii jaallata mitiire. Manni Yesuus Kiristoos ijaare immoo lafarra dhaabate fooqiin isaa achoo ilaalama miti. Lafa ilaaltee hin argitu. Mana siif ijaarame Yesuus keessaan argita. Haleluuyaa. Manni siif ijaarame dhiigaan ijaarame. Mukaan hin ijaaramne. Daboon itti yaa'ee hin ijaarre. Hin gargaare namni gargaare hin jiru mana siif ijaarame. Dhiiga Yesuus Kiristoosiin garuu manni bara baraan hin jinne mannatti bara baraan keessa jiraattu siif ijaarameera. Haleluuyaa. Manni siif ijaarame manatti keessaa duutee borri reeffi kee itti awwaalameetti mul'atu miti. Manni siif ijaarame mee manatti namni si baatee dhaqeetti si gatee si biraa deemuu miti. Manni siif ijaarame mee manatti namni taa'ee gadda taa'ee boo'ee keleen du'e jedhee dhiituutu miti. Manni siif ijaarame manatti keessatti bara baraan faarfatanidha. Manatti bara baraan oolicha Waaqayyoo fi galata dhiyeessan qulqulluu jedhanii waa'ee Yesuus Kiristoos qalame sanaa faarfatanidha. Kanaaf ati gatii dhiigaatiin dagatin salphaatti hin dhumneeti. Akka tasaan dhumneeti. Akka tasaan hin uumamneeti. Sababa malee hin uumamneeti. Kaayyoo malee hin uumamneeti. Macaafni qulqulluun akkana jedha. Waaqayyo waan hundumaa sababii uumeef qaba. Warra jallootayyuu guyyaa bariisaatiif kaa'eedha. Waaqayyo jireenyaaf si uume. Akka tasaa akkati baddu miti. Akka tasaa akkati cabdu miti. Akka tasaa akkati duutu miti. Akka tasaa akkati gadditu miti. Akka tasaa akkati nyaara guurtee deemtu miti. Akka tasaa garuu ulfinatti si geessa. Jedhi ati gatii dhiigaatiin waliin jedhi. Haleluuyaa. Gatii dhiigaati ati. Ilaamee wanta hojjetachuu hin dandeenye siif hojjetame. Birrii nagaddee argatta barattees bira geessa. Iyesuus Kiristoos garuu mana lafarraa siif ijaaruu dhufee miti. Iyesuus Kiristoos garuu akkaawuntii kee irratti birrii sii baasuu dhufee miti. Dhukkubasatti birriidhaan qabeenyaan namaan fayyuu hin dandeenyetti Iyesuus Kiristoos dhiiga isaatiin si fayyise. Haleluuyaa. Jedhi ati gatii dhiigaati waliin jedhaa. Abbaan Ibroota kana barreesse gaafa barreessu waan lama wal bira qabee barre haasaa. Sagalii qabdanii yoo fudhattan gara boqonnaa 5 yoo deemtani waa'ee luboota bara kakuu moofaaf yookaas immoo luba waa'ee lafa kana irratti lubummaa fudhatanii geggeessaa turan kaaseetu waa'ee lubummaa Yesuus Kiristoos immoo dubbata. Akkadu Warri lafa kanarraa jedha. Lubummaa kana gaafa fudhatan isaan ofii isaaniitiin ofii isaanis haa ta'u namnis itti kennu. Lubummaa kanatti bara baraan jiraachuu hin dandeenye yookaas namoota fayyina ta'uu hin dandeenye. Hojii lubummaa raawwatu. Hojii dhiifamuu cubbuu geggeessu. Isumayyuu immoo dhiigaani. Namni tokko cubbuu yoo hojjete gatii cubbuu isaatii waan gaafatame fidee gara mana qulqullummaa dhufa. Gatii sirraa hin barbaanne Yesuus gatii baasee si jaallate. Haleluuyaa. Kan gatii malee dugda baasee nama jaallatu Yesuusiin qofa. Jaalalli Yesuus Kiristoos nu jaallate garuu isa kana miti. Waaqayyo tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate gaafa jedhu Wangeela Yohaannis 3:16 irratti akkasumatti gaafa jedhu sirraan barbaanne yookaas immoo sirraati waan fudhanne garuu ofii isaatii gatii baaseera. Ofii isaatii itti waraanameera. Ofii isaatii itti qullaa buuseera. Ofii isaatii itti arrabsameera. Ofii isaatii siif jedhee ba'aa cimaa baateera. Ofii isaatiif siif dhiigeera. Ofii isaatiif barruu isaa keessa birmaanni waraaneera. Ofii gatii baaseera siin gatii hin baasifne malee. Inni gatii baase si jaallate kun Yesuus si jaallata ammas. Sin gatu sin dhiisu. Sin irraanfatu. Ala amal waaqoo akkam beektaa? Kaleessa gatii wala hamma gatii keeti waan beekuufi Yesuus gatiitti si bite beeka. Akka namni lafatti kuftetti si dhiise miti. Dhufee lafaa si kaasa Yesuus. Ikoonoomii kee kufeme dhiiga kee dhiiga isaatiin kaasa inni. Abduu kee kufeme dhiiga isaatiin kaasa inni. Ilaamee mul'ata kee kufeme dhiiga isaatiin kaasa inni. Dhiiga isaatiin kaasa. Akka harkaan miti dhiiga isaatiin sii kaasan jedhe. Ati utuu dhiigi Yesuus siif dhangala'ee jiruuyi abbaan barbaade sitti hin taphatu. Abbaan barbaade sitti hin roorrisu. Ganama ba'ee guyyaa akkamittan oolan jettu. Ganama hin baate guyyaa nagaan ooltee galta. Birrii irra taaksii irra hin teessu. Harka Waaqayyoo irra teessee galta. Akka nu Daawit ani nan rafaa jedha. Harki kee immoo waan ol laqamuun maalan ta'adha? Deebi'ee nan kaa'adha. Deebi'ee nan dammaqadha. Amma ganama barii gaafa kaanu ati mee barumsatti ka'i, daldalatti ka'i, ispoortiifis ka'i. Garuu harka Waaqayyootu si kaase. Firaashiin kee mijatu haa dhiisu. Firaashiin kees gaarii haa ta'u gaariis hin tasaquuqu iyyuu haa ta'u. Garuu ati harka Waaqayyoo irra bulte. Wayyaa kee keessa miti bildiimsii kee keessa dhiiga Yesuus keessa bultaati. Firaashii kee irra miti ati beektaa harka Yesuus irra bultaati. Mana kee keessa miti mati mana Yesuus siif ijaare keessa bultaaf. Baay'ee tafata isaa irratti hafa. Inni kaan immoo ganama baay'eetu akka saree makiinaan rukute oo jechuutti du'a. Ati garuu nagaan baate nagaan galta. Nagaan rafta nagaan dammatta. Akka nu yeroo Waaqayyo biyya Gibxitti dhahicha ergame kan warra Fariyoonii kan warra Israa'elotaadha yeroo achi du'ii ta'u yeroo achi gaddi ta'u yeroo achi boochi ta'u kan warra Israa'elotaadha sareen iyyuu hin dunne. Asii waa darbee hin jennee hin dunneedhaam utuu suuftee waa dhageesse hin dutti mitiire. Sareen hin dunne erga ta'e ati immoo akkamitti bultettee yaaddate sabni Israa'el. Warri mana keessaa immoo akkamitti rafottee yaaddate. Achi koo du'aa jiru mati. Har'uma yoo xiqqoo balbala keera namni du'ee ollaa keera warri namni du'ee biyya keera namni du'eetu akkatti baatee dhufte beektaati. Dhiiga Yesuustu si fide. Laakkin salphisiin gatii si fide kanaati dhiiga Yesuus hin dhufte hin jedhe. Garuu isa Yesuus Kiristoos siif hojjete caala. Luboonni gatii kan ofii isaaniis baatanii kan sabaas baatanii kan nama biraas baataniitu gara isa iddoo olaanaa jedhamutti ol galu waggaatti yeroo tokko ol galu jedha. Ol galaniitu aarsaa dhiyeessu. Aarsaa dhiyeessuu sadaqan kana. Lubni aarsaa dhiyeessuu dhaqu kun ofii isaatii yakkee cubbuu hojjeteera yoo ta'e ofii isaatii of hin qulleessine yoo ta'e gadi ba'uu hin danda'u du'aa isaa gadi ba'a. Gooftaan Yesuus Kiristoos seericha lamaanaa cufu iyyuu malee isa lamaa sana baay'ee cimse. Akkamitti yoo ta'e beektaa? Ati ganaa isa ajjeesuu hedda. Gooftaan Yesuus Kiristoos immoo isa ajjeefterra akka ati jibbite ilaala garaa kee ilaala. Hin jaallatu namni kun kanaafuu maal godhe jedha ajjeeseera. Ati ganaa isa eeboo fudhatanii nama waan dhiisan hedda. Inni immoo maala beektaa gaafate hamattu gaafa tammeessitu seerri habaayee ammaa sana baay'ina isaa irra dhumitiisin tokko isaa keessa meeqa kaayee fide gooftaa Yesuus tokkoon isaa keessa 100 kaayee fide. Bara kakuu moofaatti ajjeesee bakka waraaneen ajjeesee hin duuta achumaan. Si waraanamtee duuta. Amma garuu ati yoo amatte nama tokko yoo waa'ee isaa hammeessite amatte ajjeesaadha. Gooftaa Yesuus jedhe. Dubartii wajjin immoo bara kakuu moofaatti yoo hojjete hin ajjeefamta bakka dhagaa rukutamtee ajjeefamta. Amma immoo gooftaa Yesuus immoo maal jedhee garaa isaatiin yoo hawwe ajjeera jedhe. Nanne barate. Haa ta'u malee dhiigichaan fayyitee taati. Ati dhiigichaan fayyitee taan jedhe. Garuu laa inni yeroo si araaraan qabu. Aluma sana duuta. Kana goote miti morma sirra nama kutte miti mormi kee jedhu inni immoo seera bakka. Seera. Miilli cabsite miilli kee jedhu miilli cabsa dhaqee. Seera. Iyyasuus Kiristoos maal beektaa? Dhiisaa jedhe. Dhiisi. Haa jiraatu dhiiseedha. Siif jireenya tayyamame bara. Utuma teessu irratti dubbattu utuma riyaa kee irratti dubbattuutu dhiiseen iyyuu bakka isarratti dubbate hin ta'in irratti dubbate waan ta'eef dhiiseedha. Amma nuni yeroo baay'ee isa Yesuus Kiristoos nuuf ta'eerra isa riyaan keenya nurratti dubbatetu baay'ee balaaleffannee dubbanna. Garuu gooftaa Yesuus Kiristoos immoo dhiisaa jedha. Dhiiga koo natu dhangalaasee isan si dhiisen caalu natti ta'aa jirtu jedha inni immoo. Akka nu Kiristoos jedha iddoo isa hundumaarra caalaa qulqulluu warqaa inni ijaarame fakkaattii isa dhugaa sanatti gale miti jedha. Isuma mul'atu sanatti gale miti jedha. Waaqarratti ol galeedha. 26 irratti achitti galuun isaas akka hangamni lubootaa dhiiga ofii isaatii kan hin ta'in baate waggaa waggaatti iddoo isa hundumaarra caalaa qulqulluu sanatti galu deddeebi'ee ofii isaa aarsaa dhiyeessuudhaan miti jedha. Waggaa waggaadhaan dhiyeessu. Luboonni waggaa waggaadhaan dhiyeessu. Badii namni tokko dalageef kan ofii isaaniitu waggaa waggaatti aarsaa dhiyeessu. Iyyasuus Kiristoos garuu isa waggaa waggaa kanatu guyyaa tokkotti deebise. Guyyaama tokko ol galee bara baraan immoo cubbuu sirraa dhiqe. Guyyaama tokko ol galee bara baraan immoo araara sii godhe. Guyyaama tokkoon ol galee mana bara baraa siif ijaare. Guyyaama tokkoon ol galee faayina bara baraa siif kenne. Guyyaama tokko ol galee jireenya bara baraa siif kenne. Guyyaama tokko ol galee nagaa bara baraa siif kenne. Guyyaa tokko hojii guyyaa tokko. Garuu hojiin guyyaa tokko suni isaaf qalbii miti. Gatii guddaa baaseeti. 27 qabee akka jedhu 9:27 qabee Ibroota jechuudha. Namoonni al tokko duuf kaa'amaniiru jedha. Isa booddee immoo firdiitti ni dhiyaatu jedha. Akkasuma Kiristoos inni cubbuu namoota baay'ee baachuudhaaf al tokko aarsaa ta'ee dhiyeeffame si'a lammaffaa immoo moo'ee si'a lammaffaa immoo waa'ee cubbuuf utuu hin ta'in warra dhimmanii dhufa isaa eeggatan fayyisuudhaaf mul'achuudhaaf jira. Al takkaa gooftaa Yesuus Kiristoos cubbuu keenyaaf dhufe. Al takkaa siif jedhee dhiiga isaa lolaaseera. Al takkaa siif jedhee waraanameera. Lammaffaa waraanamu gooftaa Yesuus. Guyyaama guyyaan naa waraanaman jedhina. Guyyaa guyyaan si waraanamu. Guyyaa guyyaan garuu si fayyisa. Guyyaa guyyaani dhufee si hin fannifamu. Guyyaatu guyyaan garuu si fayyisa. Isa al takkaa yeroo sana ta'eentu si fayyisaa oola. Dhukkubni Yesuus itti si fayyise meeshaa sitti deebi'u miti. Lammaffaan dhukkubsattu ati. Lammaffaan duutu ati. Al tokko dhukkubsattee al tokko hin fayyitu. Al tokko duutee al tokko hin kaatu. Al takkaa sii du'eera. Fayyina kee keessa jiraatta garuu. Al takkaa dhiiga isaa sii lolaaseera. Isa dhiiga isaa sii lolaase sana dhiigichaa wajjin itti amantee dhiiga sanaaf lola'eera. Dhiigichaaf iddoo laachaa. Fayyina keetiif iddoo laachaa. Fayyina kee ofirratti eeggachaa. Iyyasuus Kiristoosii wajjin walii galaa. Araara isaa keessa deddeebi'aa araara isaa ofirratti eegaa. Gaarummaa Waaqayyoo keessa deddeebi'aatu fayyina isa xumuraa fayyita. Namni hundumtuu al takkaa fayyeera. Kiristaanni hundumtuu al takkaa fayyeera. Raajonni luboonni sabni al takkaa fayyineerra. Garuu fayyina bara baraa eenyu fayyaa laata? Akkas waliin jedhaa. Fayyina bara baraa Waaqayyo si haa fayyisu waliin jedhaa. Xumurri kee fayyee haafu waliin jedhaa. Har'a fayyaa jirra baasee wayi. Har'a yeroo mana qulqullummaa dhufnee waaqeffannu, yeroo Waaqayyoon jajannu, yeroo gaarummaa Waaqayyoo dheebonnu, yeroo ara Waaqaa araara Waaqayyoo dheebonnu, yeroo waa'ee dhiigichaa haasofnu, yeroo waa'ee hoolichaa haasofnu. Bakka fayyina keenya mirkaneeffachaa jirra, keessa deddeebi'aa jirra. Gaafa garuu Yesuus irratti dubbannu, gaafa garuu gooftummaa isaa gannu, gaafa garuu waaqummaa isaa gannu, gaafa garuu qajeelummaa dhiibnu, gaafa garuu qulqullummaa dhiibnu, gaafa garuu yaada keenyatti deebinu, gaafa garuu biyya lafaatti deebinu, fayyina keenya keessaa ba'aa oolla beektus. Akkas waliin jedhaa, fayyina kee keessa deddeebi'edha. Fayyina kee keessa tafii jiraadhu waliin jedhaa. Kadhanna Waaqayyoon lafa ol kaane.